Yoggaa waan gubu dhabe inni nuni dhaabbata, addaan bittinnaawaa jeen hawaasaan. Akkasitti hawaasni nasiihaa Amr ibn al-Aas kana fudhatanii gaara gurguddaa keessatti biyyarraa bahanii addaan bittinnaawan jechuu. Addaan faffagaatanii, namni shan gaara tokkorra, namni shanis gaara tokkorra bittinnaawee namni qubate hangi hafe. Akkasitti dhukkubni sun dhaabbachuu danda'e. Umar ibn Khattaab bira waggaa dubbiin tun geeyse, Umar dubbii tana jaalatee irraan jibbine, dubbiin tun Umariif taatee jaan. Seenaa hedduu xaa'uun kana keessatti, dhukkuba kana keessatti sahaabaan dabarsite. Fakkeenyaaf, Umar ibn Khattaab osoo biyya sanitti imaltuu deemu jiru, hooggantoonni biyya saniitti dhufanii, biyya tana xaa'uunii dhufe, ittiin deeminii dhaabbadhuu jennaan, gariin namaa akkamitti du'a sodaaf, namni guyyaa ajalli isaa katame malee hin du'u, akkamitti deebitaa jaaniin Umariin. Umar maal jeen? Nafirru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi, qadaruma rabbiirraa, murtuma rabbiirraa murtii rabbii dheeysinaa jeen. Fakkeenyaaf, yoo biyyi lama jiraatte, takka tamayra hin qabne, takka tamayra qabdu, gaala kee biyya lamaan tanarraa kamitti hiifattaa jeen. Akkasitti sahabaa fudhachiisee, as keessaa namni ergaa ergamaa rabbiirraa jecha dhagee, hoggaa dhukkubni biyya takka dhufe, biyya dhukkubni dhufe san hin dhaqinaa, biyya isin keessa jirtan keessa hogguu dhufe biyya sanirraa hin bahinaa ergaa jettu tana dabarsinaan, akkasitti muslimtoonni gaafa san nagahee ba'anii jechuu. Kanaaf wanni har'aan tana nu baasu ergaa san fudhannee addaan fafagaannee, bakka takkatti namni hedduu walitti qabamuu dhabee, walgahii adda addaatti hirmaachuu dhabuun furmaata seenaa islaamaa kanarraas fudhatamuu danda'u jechuu. Kabiraa inni dhukkuba kanarraa tiifamuudhaaf nu barbaachisu, dhukkubni kun akka namni gama rabbii deebi'uuf dhufe, akka namni toobatuuf dhufe. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana isaa keessatti kiju, fafirruu ila Allah, gama rabbii dheeysaa ja. Zikrii heddummeeysuun, du'aa heddummeeysuun, ibaadaa heddummeeysuun, sadaqaa heddummeeysuun, badii adda addaa kan dhukkubni kun isaa jecha dhufe, zinaa, zulmii, bineensa adda addaa kan rabbiin namarratti haraam godhe nyaachuu, waan hamtuu ilmi namaa kun namummaarraa gara bineensummaatti deebi'aa jiru kanarraa deebi'uudha. Wanni rabbiin dhukkuba kana nama fideef, akka jeessa namni tokko salafarraa akki jee, ما نزل بلاء إلا بذنب ولا يرفع إلا بتوبة. Balaan takka hoggaa nama buutu badii balleeysaa namaatiin malee buutu. Akkasuma ammas badii balleeysaa san rabbiin namarraa, balaa san rabbiin namarraan fuudhu tawbaan malee jee jechuu. Inni tiifaminsi lamadaa kana. Inni sadaffaadha, akkuma rabbiin quraana keessatti dubbatee, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون, nama hundaa'u waan inni beeku gaafadhaa jee. Akkuma rabbiin dubbatetti, dhukkuba kana akkaataatti irraa tiifaman, akka inni nama kanarraa kaanitti hin dabarre namni beeku doktorrani, warra ogummaa waan kanaa qabu jechuu. Warri ogummaa waan kanaa qabu, akkuma shari'aan islaamaa qulqulloominni walakkaa imaanaati jettutti, bakka hundatti, bakka deeman hundatti harka fi qulqulleeffachuu, akkasuma addaan faffagaachuu, teessuma taa'ullee namni addaan faffagaatee taa'u jechuu. Maaliif jennaan, akka jedhan maayisa afaan Oromootti oguma himaasan, furguggee fi kaballaa gajjaanii jala dabranii jedhan. Musiibaa biyya guutuu waliin buute kana akkitti eeggachuu qabnu, akka doktorran itti nuu himanitti, qulqulloomina haa ta'u, akkasuma addaan faffagaachuu haa ta'u, namni mana fi galee yeroodhaaf hanga dhukkubni kun kara tokko ba'u mana taa'uun haa ta'u, bittinnaa'uu dhabuu dhiisuu jechuun, namni walitti qabamuu dhiisuu. Akkuma Amr ibn al-Aas bakka namni itti walitti qabame irraa bahaa, gaara keessa galaa, dhukkubni kun waan gubooggaa dhabe inni nuni dhaabbataa jeetti, bifa kanaan eeggachuudha nu barbaachisaa jechuudha. Dhukkubni kun dhukkubuma dur xaa'uun jedhamu saniitu arra maquma jijjiiran malee, dhukkubni xaa'uun jedhamus hamtuuta faarraa, bineensa adda addaarraayi, bineensa kanarraa kaanit dabree, kanarraa kaanit dabree nama dabra. Arra immoo namni masmara san gallakkisee bineensa san nyaatee, bineensa sanii wajjiin jiraatee, bifa kanaan namni dhukkubni kun isatti dhufuu danda'e. Ka fide rabbi, rabbiin dalagaa fide, waan fideefis isaa beeka. Ammoo eeggachuun, dhukkuba kana ofirraa eeguun hedduu murteessaadha. Maaliif jennaan, mammaa isaan afaan arabaatti kijaan, الوقاية خير من العلاج, eeggannaatu wallaansa caalaa jaan. Qarshii takka tan eeggannaa baasaniitu markaba tokko hadawaa caalaa jaan. Qarshii takka tan eeggannaa baasan jechuu, درهم وقاية خير من قنطار علاج, qarshii takka ta eeggannaatu dawaa makiinaa guutuu caalaa jaan. Kanaaf bifa doktorran itti nuu himaniin, bifa hayyoottan itti nuu himaniin eeggachuu qabna. Insha Allah, rabbiin biyya teenya musiibaa tanarraa rabbiin nagee nu haa baasu. Dhukkuba kanarraa rabbiin biyya teenya nagee haa godhu. Wanni hedduu nama gaddisiisaa, wanni arraan tan hedduu nama rifachiisaa, salaata jamaa'aa, salaata juma'aa Akkasuma ammas harameyniin masginni kabajamaan lamaan yeroo silaa namni musiibaan dhufte bakkitti dheeysan sanirraa dheeysuun bakka sanitti akka walitti hin qabamne nama godhuun hedduu waan nama gaddisiisaati. Namni sadarkaa qadara rabbiitti amanuu birallee kutee jira. Kanaaf wanni kun dhukkuba akkaan rabbiin aalama kana badii balleeysaa isaan ittiin jiran kanarraa dhaabuudhaaf fidee rabbiin dhukkuba kana nurraa haa dhaabu. اللهم إنا نعوذ بك من الجنون والجزام والبرس وسيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم يا مجيب دعوة المضطرين ألبس كل مريض ثوب الصحة والعافية يا أرحم الراحمين. اللهم اصرف عنا الوباء بلطفك يا لطيف يا أرحم الراحمين إنك على كل شيء قدير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا رب ركوب خنرا نتيس يا أمة خين يا هواس خين ركوب نخل ركوب بيجوت والجاجر ركوب أكام فجعاجر ورا أكت ركوب خنرا تيفمن إسنيه ماجرا قدام فقاد إسنين جو قبك والجيد تين هرماتنا إسنين جو خجم ربي توبة داجو خجم ربي مسكينة غرغارو تدي أجو gama rabbii tawassula tahaa hajuu ergaa tana akka warra amantaattis akka doktoraniittis ergaa kana fudhattanii akka dhukkuba kana namuutuu suduuda isaatiin eeggattanii gahee isinirraa eeggamu baataniin isiniin jaa waan na dhageeffattaniif galatoomaan isiniin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota TV Hamilton bakka jirtan marattuu nageenya rabbii isin haa ga'u jecha dhaamsa gabaabduu waliif dabarsina. Egaa akkuma beekamu dhiheenya kana dhukkubni koronaa vaayirasii